Maammadoon kinoo daa'imman ja'a wajjin nagatee narraa bade. Daa'imman ja'a kinoo akkanatti sadi dhiira sadi shamarrani. Hojii maammadoo ilaalame. Maammadoo jennaan illee hundaa biti. Maammadoo jennaan illee hunda seenaa. Agartani kinoo jaamuluu daa'imman jaamuluu. Isima guddatti isiin isuma bade malee isuma bade malee daa'imman ima guddatti. Homaan taatu nagahumaa rabbi naa eegu malee ima guddatti. Mi'aaniin tun ima bareeda leekin akkuma ajaa'ibaa kana bareeda. Maaluma ta'e nagatee daa'imman ja'a wajjin narraa bata. Yaa hojii kee Muhammadu yaa hojii kee yaa hojii kee waan dubbadhu. Na dhukkubaa jira. Daa'imman ja'a wajjin nagate. Ana dhukkubuu jira kan amma akka malee. Dawoo dawoo sila. Dawoo dawoo sila. Daa'imman ja'a wajjin akka namni nama gatee namarraa bada. Hojii maammadoo ilaalaame. Hojii maammadoo. Maammadoo jennaan illee hundaa biti. Maammadoo jennaan hunda seenaa. Ka daa'ima ja'a wajjin nagatu kana nagaarrame. Sadi dhiira sadi shamara ijoollee us hin booyinaa us abbaan keessanuu isin gatee isin irraa bade us hin booyinaa tokkochi keessan hafuura hin baafatinaa us yaa garaa keessa deddeebiidha callisaa rafa callisaati abbaan keessa isin gateen akkan isin hojii rakkadha. Daawwatamu sila maalikaa daawwatamu sila. Isuma nagatee narraa bade malee anumaan tuun agamaan rabbummaan bichaan nagaan naa hiiku daa'imman sana garaa naa baasu. Homaan ta'u homaallee hin ta'u haa takka illee rabbummaan daa'imman sana bichaa nagaan na hinnaan. An bareedduu tana kanuma bareeda akka ajaa'ibaa kanatti. Akka ajaa'ibaa kana bareeda homaan ta'u isumatu maammaduma rabbi isa dhabamsiisee dhabame malee ani maal ta'a jettee yaadda kinoo nagaa rochaa rabbiin na hiikee daa'imman sana haa guddisu. Daa'imman tunuu gaafa guddatte uf dandeetti. Isuma calaa jee calaa isa haa godhu. Ana maaluma maammadoo maammadoo daa'ima ofiillee hin beekne maammadoo mataa hin qabne rabbiin na qabee daa'imman ja'a argachuun kabaja. Daa'imman ja'a argachuun kabaja. Nama hundaa rabbi ja'a kana daa'imman ja'a iyyuu hin kennuuf. Daa'imman ja'a gatee bata akkan ajaa'iba rabbii kanaa mee ilaala. Waan ajaa'iba. Yaa Muhammadoo yaa Muhammadoo hojii kee moo. Muhammadoo jennaan illee hundaa miti Muhammadoo jira ka qalbii qabu ka daa'imuma argachuu hawwu. Ka rabbiin jaa kenneef kunoo akkana gatee biraa bata. Ajaa'iba kana. Ajaa'iba ima guddifa ima guddi ima isin guddisa. Amma manatti hin boo'in amma guguddattanii gaafa guguddattan isin uf dandeettani. Uf dandeettanii amma bicha irratti hin boo'inaa ishee. Na isaa ilbaanyi malee ani na kinoo mana illee tottolfadhe akka ajaa'iba kana isin jedhe na kinoo da'uuf mana illee tolfadhe mana illee tottolfadhe kinoo da'uuf algaallee algaa daa'immanii illee bitadhe kinoo na agartanii algaa daa'imman tiyya bakka eessumaan sanaa jedhe malee ima guddisan akka akka malee ima guddisa rabbiin naa kenne jaa argachuun kabaja ani ima guddisa daa'imman tiyya inni badee illee haa jiru malee calaa jedheti. Xoosii daa'imman tiyyaa bahi daa'imman tiyya ka rabbiin dhiira sadi naa kennee shamara sadi naa kenne ati narraa achiin dhabama taatullee ani si'uu hin barbaadu. Ani bara hedduu sana kinoo waa takka nan laaltu nama lafatti hafu si fakkaadhe. Daa'imman hin guddatti baruu heerumaani. Maaltu narraa fakkii nadhaa shamara fakkaadha shamara daa'ima xiqqishoo fakkaadha. Daa'imman tun bichaa gurguddannaadhaan boruu heerumu. Boruu achi gabbee heerumu. Si ilbaanyi. Ati ka daa'imman wajjin nagattee narraa batte si ilmaanyi. Akka nama nama manallee tottolfadhe ajaa'iba akka ajaa'iba kanatti. Ta'uu ta'uu. Ta'uu ta'uu sila. Sila ta'uu ta'uu maalika. Daa'imman jaamuluu na wajjin gatee irraa bade daa'imman jaamuluu agartanii jiru. Daa'imman jaamuluu namni daa'ima jaa daa'ima jaa argachuun neema abba namni hundaa rabbiin daa'imman jaa kennuuf alhamdulillah rabbiin daa'imman jaa naa kennu inni narraa bada alhamdulillah rabbiin homaaf kana dalaga homaaf kana dalaga alhamdulillah haa badu calaa haa jedhuun rabbummaa ana bichaan nagaa naa eegu. Sin akkam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Rabbii kiyya galanna haa ga'u. Daa'imman kinoo maala. Daa'imman rabbiin nagaa na hiike kinoole. Kinoo shamara duudaa kana hin heeruma isuma bade malee maammaduun badeellee haa jedhu isa haa ilmi isa haa bu'an. Ammaa ta'ettee yaaddan heeruma boru. Inni mi'aan taatan kinoon bareeddu tana. Abbaa barbaadeen na fuudha. Daa'ima tana guddifnaan daa'imtiin guddatti. Nagaa waan haa guddattu malee waan taatu. Cal'is. Ijoollee. Us dubbatina. Us us yaa us hin dubbatina. Abbaan keessan isin gatee isin irraa fate. Us cal'is gadi. Cal'is gadi. Mee dubbadhuma agarta. Cal'is gadi. Abbeetu isin gatee isin irraa fate. Guddadhaan boruu heeruma isin irraati. Cala. Toosii kiyya baasi. An boruu heeruma. An bareedduu tanaa mikinu. Maatuma irraa hidhate mikinu agartu. Ani. Agartu bareedduu tana. Walaa nama meeqa naa hawwasi fakkaate. Daa'ima jedhe daa'ima jaa rabbiin naa kenne malee. Ana hadhaa shamarra ina wallaa shamarra waggaa 10 fakkaadha.